Nabiin Makkatti fixe san ka miidhamaa ture, ka cinqamaa ture, ka azzabamaa ture, ka dhiibban irra godhamaa turte Nabii fi sahaabota. Akkanuma kanaami takkaa nama dhiibanii dhageesse. Namoonni dhuka amantii tanaaf bu'ura tayan, amantii tanaaf gullichaa dhandhaarraa ta'an, ka ilaa har'aa dhandhaarran isaanii lafarsan irraa hin buqqa'in numa jiru. Distumarra keenye malee. Ibiddi qabsiifamee jiru xayyaar ta'ee qophaawee taa'u. Dhiirti gaafa san islaamoyte sun biyya Makkatti Abbaa Bakr irraa kaafnee Khadiija irraa kaafnee humnaan islaamoyte moo filannaan islaamoyte? Maal jettan? Filataniiti moo humnaanii je? Filataniiti. Madiinaa yoo fudhan nabiin Madiinaa lolaan seene duula duula kamii Madiina irra taasise nabi sallallahu alaihi wasallam. Hayyoota Arabaa, hayyoota Owsi fi Khazraj, ka booda maqaan Ansaara ta'e, warra san odoo Makkaan bayin Nabi sallallahu alaihi wasallam Makkuma taa'ee bakka muuda hajjitti, bakka hajjii nami dhufutti hayyoota isaanii amansiisaa aqaba beey'atul aqabatul uulaa aqabaa duraa ta minatti nabi ahdii godhan nama 12tu nabi ahdii godhe ka ansaara irraa hajjii dhufu. Nabiin makkuma jiraa beek. Amata itti aanu nama 73 dhufe ka dubartiin lama keessa jirtu islaamni. Beey'atul aqabatu thaaniya nabi ahdii taasise. Hayyoonni biyya Khazraj ka booda maqaan isaanii ansaara ta'e sun. Ummanni sun dhiibbaadhaan fudhate amantii warri Madiinaa sun. Biyya ufii jiran hajji dhufan itti amananiit fudhatan amantii santu. Nabiyuu wajji fudhatan booda sallallahu alaihi wasallam amantii qofaami. Nabiyuu Makkaa fudhatanii Madiinaa galfatan. Lowla alhijratu lakuntu min al-ansaari je nabi sallallahu alaihi wasallam. Osoo hijraantu jiraatuu baate ree namni waa lama ma'aragii laman fudhatu kanuma kanaami ma'aragii hijraatiin fudhadhe malee silaa ansaaraan ta'e je nabi sallallahu alaihi wasallam. Ammoo waa lama ree takkaa muhaajira ta'u takkaa ansaara ta'u. Nabiin amma muhaajira ta'ee dhufe. Deebi'ee ansaara ta'uu hin danda'u. Muhaajira. Lowla alhijratu lakuntu min al-ansaari silaa ansaaraan ta'e jedhe. Ummanni ansaaraa hayyoonni sun ka booda ansaara jedhaniin gaafa san Araba Owsi fi Khazraj jedhaniin sun dhiibbaadhaan islaamomoo filateeti. Maal jettan? Filateeti. Alhamdulillah. Kana islaam. Haadha huwa islaam. Akka namni biroo irraa haasa'u hin se'in. Islaamummaan tana kunu. Ta Nabii sallallahu alaihi wasallam isii qabatee Madiinatti hin qale. Ta Nabiin keenya akeeke hadiisa hedduu keessatti haasawa hedduu keessatti isaa Makkatti dararamaa jiru. Isaa Madiinaa galee amma dura miilli lafatti hin dhaabbatin. Adiyyi ibnu Haatim jaarsi Arabaa cimaan kun arjaa Arabaa jedhamee lakkaawama. Yogga qabamee inni fuula Nabii dhufe sallallahu alaihi wasallam yaa Adiyyi In xaalat bika alhayaat yoo Rabbi umrii sii kennee si jiraachise latarayanna dhaciinatan tarhalu min alxiyara hattaa taxuufa bilkacba laa takhaafu ahadan illa Allah. Adiy akka har'a keessa jiru kana laalin yoo Rabbi umrii sii kennee umriin si dheeratte ija tee tanaan arguu teessa dubartoota fe'atee deemu geejjiba dubartoota fe'atee deemu geejjiba hiyararraa ka'anii Makka dhufanii xawaafanii ka galan ka sodaa takka hin qabne yoo Allaha qofa sodaatan malee dachii tasgabbiin buutee nageenyi argamee islaamummaan ol aantummaa arkattee caayaa kana jalatti dubartiin kophaa geejjiba fe'attee Makka hajjuu teessi naa katabadhu jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namni qalbii hin qabne yoggaa akkasin laale yeroo san keessatti sa Muhammad kun ka Madiinan marfamtee jiru yoggaa dhagaa khandaqa san boolla qotan dhagaa jabaa achi keessan dhufe san nabiin gabbu'ee yoggaa dhawe dhawinsa duraa billic yoggaa jee dhagaan kun Faaris Iiraanii fi wanni ibse jedhu. Kana ogaraafi ummanni kiyya gana Faaris Iiraan tanaa fi Kisraa fi dachii tana hunda wal ga'uu ta'a jennaan warra ashoofuu tas keessa jira. Gizee hunda warra ashoofuu jira. Innaa kafeynaa kal mustahzi'iin. Warra diinitti ashoofu, warra amantitti ashoofu. Kanaa jira hawaasa hunda keessatu. Ay Muhammad ay gowwummaa isaa. Sa Muhammadiin gowwa jenna moo warra isa dhaggeeffatuun gowwaa jenna. Ummata sodaa lubbuun asin galtee bakka itti fincaanu dhabee asin rakkatu jiru kanaani ganaa mootummaa Kisraa fi Faaris cabsitan ja'ee itti hima. Isa ajaa'ibda moo warra isa dhugoomsu ajaa'ibda jedha. Dhaqee moo inni saafan boodu bakka san. Dhaqee moo inni dhaqee. Diin akkana dhufe kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tilmaama kenne. Wala in xaalat bika alhayaat yaa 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 Adiy. Yoo Rabbi umrii sii kenne ija tee tanaan arguu jiraatta Kisraa isii cabxu jeen Nabi alayhi laali duniyaati. Hoggan ammaan an masgida Bilaal keessa taa'ee waan kana siin jiru sa'amiin kun ni maraate moo maal haasa'uu jira namni gariin jechuun ni malaa beeka. Laakiin isin har'a waan jettan namni gariillee yoo jedhe isin barattoonni Islaamaa dillu kun waan ji'utu. Yeroo duniyaa walitti dhihaattee waan haxxis duniyaa keessaa jee abaluu haxxifate jechuu har'a duniyaa as teessee laaltu kana keessatti wani an ji'u kun waa gariiba sitti ta'e natti hin fakkaatu. Gara garaami. Abboota dhibuun ni mala durdu. Ati si dhiba natti hin fakkaatu. Laali duniyaa. Laali islaamummaa eenyu dhiibaan agartu maaltu oofaan agartu duubachi ilaaltu maan jiran namni isitti amanu ka ufiifuu silaarra jabaan hunoo araba kan utuu wagga nama kalloo diimallee garre maasha Allah jennuun kana waa kanaami mee waan inni mudate laali isaantu dhiibuu jira kan jerre isaan ufiifuu jiruun qaban. Gurraachi kun immoo ufiifuu amma dura waa jala deemu jira malee waan wahiin deemuu takkaa hin iyyanne ta'u. Waa jala deemu jira, waa hunda jala deematu. Hattaa irra da'iifni wahii walleedhaami, filimaami, musalsalaami. Kanaa'uu tolchuun beeku gurraachi kama namni tolche jala deematu. Ee miskiina wallaahi. Ee miskiina wallaahi. Eenyu dhiiba waan kana? Maaltu oofu jira? Yoo achi ilaalan mee dowlaatami gamana laaltu dowlaatami maaltu dhiibu jira waan kana maaltu Awurooppaa geesse maaltu Ameerikaa geesse aslamatu Awurooppaa jedhanii amata 50 as deemu Awurooppaan aslamatu Awurooppaa jedhu islaamummaa Awurooppaa jedhu eenyu dhiibu jira Quwwaa daafi'aa je'aniit Rabbiin ufuma biraa humna takka bishaan bombaa kun hoggaa ati asii bantu waan duubaa dhiibuu qabaamii qilleensa kanuma kanaami humna itti godhee bishaan haa faafu hoggaa jee asirra si buuti malee quwwaa takka ta namni hin beeyne ta Allaha qabu innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu laxaafizuun quwwaa sani ga'uuf jiraata amantiin tun nabi jedhe sadaqa sadaqa rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam maa min beeyti hajarin walaa madarin illaa dakhalahu haza diin mana biyyeen jaarame mana biyyeen jaarame ta'us ka daaw'itiin jaarame ta'us gaafa nabiin akkana jiru san manni duniyaa gubbaa biyyee malee hin jiru beek mana gubbaanis biyyee ka girgiddaanis biyyee agartee mana akkasii ka gubbas biyyumaan cufan hin jiru jarana warri gammoojjii hin jiru as haa ijoollee aannan niidooti ijoolleen tun hundi nama aannan niidootiin guddatetti yoo kana haasa'u illee rakkisaa ta'a Nama aannan loonitiin guddate elmanii obaasan yoo ta'e waan kana beekuun ni malata. Gaafa Nabi Muhammad amata 1441 dura mana biyyeen jaarame, mana sibiilaan jaarame, mana daaw'itiin jaarame. Nabi Juusan duniyaa gubbaa daaw'itiin hin jirtu. Sibiilli tokko duniyaa gubbaa hin jiru. Mana san hunda diin kun seenuuf jiraata jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waan fedheen haa jedhu. Fedhu daawwitiin jaaram, fedhu dahabaan jaaram, seenuuf jiraate amantiin tun jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laali fooqii duniyaa gubbaa jiru. Maquma baqataatiin dhaqee afaanii guute hawaasni kiyyatu. Garuu kanaafi seene moo seene. Diini hogga jaa wayii allaattii fi roophilaan samiirra bararaa namaa bar diin jechuun. Humna namaa ta deemtu tanatu feetu maqaa baqaatiin, feetu maqaa hojjetaatiin, feetu maqaa yaami waan feete. Kalaa bar islaamumaa jechuudha. Namticha kalaa bar. Namticha kuunoo baharii du'aa jiru sanii bar. Namticha Yamanitti ajjees du'aa jiru sanii bar. Namticha hidhaa mana Suudiitti cinqamaa jiru sanii bar. Namticha sanii bar kadiin hin deemu. Way ufiin akka bishaaniyyaa namaa deemaan. Nama deema. Nabi akkana tilmaame sallallahu alaihi wasallam. Tana islaamummaan. Islaamummaan haadha huwa islaam akkamiin biyya wal ga'e akkamiin faca'e karaa da'watiin karaa yaaminaatiin bilhikmati wal maw'izati alhasana Gorsa bareedaadhaan, haala bareedaadhaan, naamusaa fi adaba bareedaa qabaatuudhaan kanaani biyya keessa wal ga'e islaamummaan. Kana quwwaan isaa jabaan, kabajaa isaa, ulfina isaa, kabajaa inni namaa qabu, ulfina inni namaa qabu, warra isatti amanee fi kan amanin illeedhaaf kabajaa inni qabu tanaani bal'ate. Amansiisuu fi fudhachiisuudhaan. Hattaa warri biyya islaama duule Tataar jedhanii warri duulee biyya Bagdaadi biyya tan hunda daaraa godhee islaama cabse deebi'ee islaama warri sun. Takkaa duniyaa keessatti ummanni biyya takka cabsee injifate diin injifatamaa sanii keessa kaseene takkaa taariikhni hin katabne ka islaamaa kana malee. Warra silaa biyya san qabatee cabseetu dowlan biyya fixxe sun deebitee islaamuyte. Haala bareedaa yoggaa hawaasa kana keessa garte. Islaamummaa garte, kabajaa garte, ulfina garte, dowlan sunuu islaamuyte. هذا هو الإسلام بناء متين على أركان العظيمة Jaarmaya jabaa bu'ura jabaa irra ijaarame. Bubbeen adda addaa bubbeen adda addaa ta bubbiftu jaarmaya isiin sossoosuu hin dandeenye. Kaayoo jabdu irra ijaarame. Kaayoo lafa qabatte irra ijaarame. Jaarmaya jabaa sosso'iinsa hin dandeenye. Buniya al-islaamu alaa khamsin shahaadati an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasuulullah. Soomana, zakaa, hajji, shahaadaa lamaan kanarra ijaarame. Abbuma dogoggore irraa dogoggora malee bu'ura kana abbaan fedhe sossoosuu hin danda'u. Namni irraa gara galees ufumaaf goda dhawee itti as deebi'a malee namni bu'ura kana diiguu danda'u hin jiru. Bu'ura jabaa kanarra ijaarame. Kaayoo jabdu tanaan ijaarame. Haadha huwa al-Islaam. Islaamummaan kunoo tana. Jiddugala adeemsa siiti fi akkaataa isii keessatti jiddugala masluufummaan amala siitii miti fiiganii daangaa dabruunis amala siitii miti. Jiddugala amalli siidha. Namni rafee ciqilfatee ciises amalli isaa amala islaamatiimi. Namni fiigee batachee daangaa dabrees amalli isaa amala islaamatiimi. Islaamummaan xarafa lamaan kana jiddu jirti. Xarafa masluufa ciqilfatee ciisu kanaa fi batachaa fiigee daangaa dabre kana jidduu jirti islaamummaan. Jiddu tana jirti gizee hunda. Wasaxa Rabbi godhe. Diinul al-islaami diinul wasaxi wal i'tidaal. Waa hunda keessatti diin jiddu galaati. Wakadhalika ja'alnaakum ummatan wasaxan. Wasaxa jechuun kana waan laafa seete litakuunu shuhadaa ala annaas. Ummata Rabbiin ragaaf qopheeffate. Ummata Rabbiin ragaaf ambiyoota nu dura dabre ummata isaati fi ambiyoota jiddutti waan deeme san haala adda addaa ka ambiyootaa fi ummata isaa jiddu deeme san ummata akka haala san irratti ragaa bahaniif Rabbiin qopheesse ummanni hoddu. Ummata irra caalan Qur'aanaa kitaabaa Qur'aana isaanii ta'e. Irra caalan karaadha karaa isaanii ta'e. Irra caalan nabiyyiidha nabiyyii isaanii ta'e. Isaanuu irra caalaa ummataa ka ta'an. Jayni huqqate abbaan fakkaatu. Jayni huqqate abbaan fakkaatu jedhu. Hoggaan amma akkana ji'u nama dhibuun ni malatu. Maalirraa haasawaa jira jechuun ni malatu. Dhugaan ammoo tanatu. Dhugaan tanatu. Diin sani duuba. Diin jiddu gala Rabbiin taasise subhaanahu wa ta'aala. Tashriin isaa karaan ittiin ibaadaadha. Karaa Rabbiin itti gabbarru jiddu gala karaati. Ufirra jabeessanii waan Rabbiin sii uume haraam firra godhanii uffataa fi dibataa fi yaabbataa fi mana keessa galanii fi rizqii nyaatanii fi ta dhuganii fi waan Rabbi subhaanahu wa ta'aala halaal sii godhe maqaa ibaadatiin Ibaadaa jabeessuun qabaan ufirratti harramsitee taan balaa ofirra gootee bobbaa gala uf dhoorkitee xaxxee uf jiraachisuu osoo hin ta'in. Ammaas wal arda farashnaa jettee waan hunda laaqqattee taan dhuubdee taan ganaantee daangaa dabruu osoo hin ta'in halaal rabbi sii kenne irratti uffattee nyaattee kul walbas watasaddaq min gayri makhiilatin walaa israaf. Nyaadhu, uffadhu, sadaqadhu, ammoo qisaasa irraa fagaadhu, boona irraa fagaadhu. Waan Rabbi sii kenneen uf hin tuulin. Itti fayyadadhu. Daanga irra dhaabbadhu. Walladhiina izaa anfaquu lam yusrifuu wa lam yaqturuu wa kaana beeyna dhaalika qawaama. Warra yoggaa masruufa baasu, yoggaa kennu, qorqodaa ta'ee Qorqodaan maatillee miidhee oollallee miidhee amalli isaa qorqodaa ta'ee gandillee qorqodaan beeku aboo horii akka abalu ufuuf funyaan inni haa bahu jedhe. Miskiinummaa tiyya irra naa wayya. Akkana karaame akkasis hin ta'in. Ammas daangallee dabarteen israafin wakaana beeyna dhaalika qawaamaa jiddugala jechuudha. Jiddugala jiruun isaanii. Yogga nyaannu, yogga uffannu, yoggaa kenninu, yoggaa jiddugala jiruun teenya. Warra kana Rabbi godhetu. Warra immoo biroo ka daangaa dabree warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaa calayhim illa ibtigaa'a ridwaanillaah famaa racawhaa haqqa ricaayatiha. Maqaa ibaadatiin jiruu warra ofirratti harramse. Maqaa ibaadatiin fuudha ofirratti harramse. Booda immoo deemee waan san guutuu dadhabee hanna mudate. Akka nama Rabbi hatuun ni taati. Rabbi hatuun ni taatiin jejiran. Hin taatu. Rakkoon taane keessa of galchee Rabbiin waan ruuhin namaa ba'aan dandeenye Rabbiin ilma namarratti hin goone. Laa yukallifullaahu nafsan illaa wusacahaa.